Mata keetu dararamaa jira. Mee Aceekoo maal jettaan isaaniin? Waa'ee keenya yoo itti dhiisnee silaa naman dhiisu dubbii keenyatti akkan taane otoo jirruu nuti akka hin jirre maal godhu jiruu faana gargar baane itti dhiisnee silaas gad hin teenye walii gallee yookaan alaan galle mee beekaamoo wallaalaa kam koomannaa nuuf hin galle rakkannee akkam taana wal guduunfuun wal sakaaluun dantaa taate walii gamnee rakkoonis keenya taate mee yaa Rabbi yaa gooftaa koo tokkicha koo mootii hundaa walii galiitii nuuf toli hin dandeessa harkaa qabda jiruu jechuuf jiruu miti nuti akka jirrutti jirra nu gamteetti nu dhaqqabiisitti iyyanna. Egaa ummanni kees waaqatti iyyachaa jira. Aceekoo ati dhugaadha dhugaan garuu fira hin qabdu nuti dachee sobaa fi shiraan xaxamte keessa jirra. Randagamaa moxobii bajjii baqaqsuu kootii shira yartuun dadhabee qe'ee godaaniin kootii shirri yoom dhugaa moote yoo waaroo marte malee yoo xiqqoo turte malee bahee daggalan jira dhugaa barbaachan joora. Jette atu Aceekoo wareegamuu kee irratti hunduu harka keessaa qaba. Amma dhugaa kee baasanitti eenyumtuu anaaf qulqulluu miti qulqullummaa ofii abbaatu mirkaneeffata. Aceekoo dhugaan kee waaqaa gaditti warreen diraamaa nurratti hojjetan dhugaa kee dhoksan micayyoo si bira turtee fi namoota si ajjeesuuf ajajaman bira jira. Aceekoo yoo naaf eeyyamte gaafii isaan gaafadhu dhiifama guddaa waliin. Lakki kiyyuu dhiisi dhiigni koo inni dhangala'e dhiigni qeerroo fi qarree lola'e imimmaan uummata kootii akkasitti roobe akka summii ta'ee lafeen keenya akka lilmoo ta'ee irriiba isaan dhorkaa jira. Halkan abjuudhaan guyyaa akkuma jirutti boqonnaa isaanan dhorkaa jira. Jiruu seetanii kan isaan jiraatan maqaan koo yoo ka'u kan biriifatan gaaddidduu isaaniitiin kan rifatan onnee isaanii keessaa dhugaan koo kan dhidhiitachaa jirtu hundi isaanii of beeku. Nyaanni ittiin goruu dhugaatiinis akkasumatti ayyaanni irraa fagaateera dhugaan kiyya oolee hin buluu ofumaan dubbatu isin callisaa. Yaa uummata koo tokko ta'a waliin qoqqoodinaa kaayyoo tokko qabaadhaa dhiiga keenyaan dhiiga keessan lafee keenyaan lafee keessan cimsaa kan quba isin qabu malee kan quba isinitti qabu malee kan quba isin qabu hin jiru sin ofumaaf quba wal qabaadhaa amantii qabdanii waaqa kadhadhaa jedhii uummata kootiif ergaanaaf dabarsi kan saanii waaqaaf dhiisi. Tole Aceekoo erga jettee dhiiseera. Dhugaan kee dhugaadhaa mul'atee ifa jira haqa kee hinaaluu beekasi miidheera si dhabee jiraachuun hedduu namii tullee dhiifama naaf hin godhin an yoomuu siif tolle edaa miidhanii deemurraa miidhamutu caalaa onnee dhugaan miite harka rabbiitu yaala jette mitiire. Harki rabbii dhugaa kee nuufaa baasu gumaafi kees nuufaa deebisu dhugaan ilma waaqaati. Sadii umrii dargaggummaa keetiin nuuf kennitee seenaa bara baraa galmeessitee deemtetta ati goota caalu. Erga ati deemtee maatii fi uummanni kee cabinni laphee keenya kan itti boqatu kaayyoon kee kan galmaan ittiin geenyu dhaloota dhufuuf kan dabarsinu dhaloonni dhalootaaf dabarsa jennee yaannu waggaa har'aa irratti faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa hundeessineerra. Faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa kaayyoo fi karoora baay'ee qaba. Karoora waggaa tokko keessatti mucaan kee calqabaa dhalateera. Maqaan isaas Badhaasaa Hacaaluu Hundeessaa jedhama.